Taane cal'ifnaan buqqee taanee jedhe. Saa ibidda dhale jedhaniini. Saa ibidda dhale arraabuuf ibidda dhiisuuf ilmoodha. Ni rakkannellee dhiifama nu godhaa. Yaa ilmaan keenya. Wallaalaan burii nyaate jennaan habeeku afaanii guuree jedhan. Buriin muka hamaa tokko. Namni hin beekne burii nyaate jennaan ka beeku afaanii guuree jedhan. Hawaasa keessa dogoggorri ni argama. Hawaasuma fedhe keessa dogoggorri ni argama. Maatii keessallee ni argama. Rakkoollee ni argamti. Rakkoo immoo nama waa beekutu wal'aana. Rakkoo rakkoon hin wal'aanan. Rakkoo rakkoon hin wal'aanan. Rakkoo karaa nagayaatiin wal'aanan. Gurrumaa waa nu dhagaya, ijaan waa nu arga. Akkatti callifnullee nu dhibe. Bakka adda addaati miidhaa zulmii agarra. Miidhaa agarra. Namootuma hawaasni keenya miidhame je'ee lolu. Miidiyaa kanarraa isinuma lolu. Ka sababaa sanii namallee walitti bu'ee lolu. Ka waan guyyuu asirraa waa haasa'u deebi'ee ufumaa ka wal miidhus agarra. Tanaaqudaat jedhaniini dubbii wal diidu dubbii lama ta wal faallessitu jedhaniini. Namtichuma kalee hawaasni keenya ni miidhamee je'ee rakkoo hawaasaa lolu deebi'ee ufumaa ka wal miidhus agarra. Yaa ijoollee teenya, yaa ilmaan kiyya, yaa ijoollee teenya. إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا قل إنما أعظكم بواحدة mee ummata kanaan ji'i yaa ergamaa kiyya wahuma takkan isin gorsa ji'in wanni an isin gorsu an taquumuu lillaah rabbumaa jecha xiqqo gad dhaabbattanii nama lamallee taatanii kophallee nam lamallee wal agartanii walitti hasaastanii kophallee dhaabbattanii lubbuu teessanitti hasaastanii tafakkura akka akka waa xiinxaltan isin ajaja jiin akka xiinxaltan mee waa xiinxalaa mee waa gallaalaa sa dhiiroo maalitti jirra sa yaa dhiiroo garam deemaa jirra mee tafakkura godhaa gad xiinxalaa jedha rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala garam deemaa jirra fa'eeyna tadhabuun akka hawaasatti akka ummatatti akka oollatti akka maatiitti garam deemaa jirra garri deemaa jirru kuni garuma milkiiti dhiiroo maal taane budaan nu nyaate moo balaa maaltu nutti bu'e akkamitti dharaa fi dhugaa adda baasuu dadhabne akkamitti gizee takkallee haqaaf dhaabbatuu dadhabne maaliif guyyuu ijoolleen teenya wal miidhuun guyyuu ijoolleen teenya wal wal hidhuun wal tumuun wal ajjeesuun maaliif daangaa argatuu dadhabe ijoollee teenya maal taatan maaliif dubbii kanatti daangaa godhuu dadhabne rakkoo nama lamaa bal'ifnee rakkoo hawaasaa maaliif goona yoo rakkoolleen argamte namni kun hundi nama tokko maaltu adda nu baasee gama gama wal lololchiisa rakkoon rakkoo walooti yoo furmaatatti goone maal qaba maaliif gama gama baanee wal finnaa yaa ijoolleetii namni miira keessa jiru namni yeroo kana amma miira aaraa keessa jiru haasawni kiyya kunilleen akka isaan galle amana'an haa ta'u cal'isuun narra hin jiru namni amma miira keessa jiru miira hijaa keessa jiru yoo miira harka kafalatu keessa namni jiru haasawa kiyya kanallee akkamitti akka inni ilaalu rabbuma tokkichaatu beeka haa ta'u mee bayyanadhaa yaa ilmaan kiyya mee bayyanadhaa mee Maaliif gama gama baatanii, ganda ganda baatanii maa wal loltan? Maaliif wal fixxan? Rakkoo yoo argamte, namoota rakkoon jidduutti argamte san jidduu maan finne? Maa bal'iftanii rakkoo gandaa yoo rakkoo naannawa adda addaa gootanii gama gama maaliif walitti duultan? Dubbiin kun akka waan hamaa ta'e numa beeytaniimi. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keeysatti walaa taziru waaziratun wizra ukhraa jedha. Lubbuun takka lubbuun ufiifuu yakkamtuu taate yakka nama biroon ba'attuu jedha. Lubbuun takkalleenuu yakka lubbuu takkaan ba'attuu jedha. Badii nama namni tokko balleeyse irraa namni tokko hin gaafatamu. Badii Muhammad balleeyse irraa, badii namni tokko kan Muhammad jedhaniin balleesse yoo namni tokko ka Aliyyi jedhaniin balleesse irraa Yuusuf hin gaafatamu.